dargaggeessi humna motora biyya sochoosudha. Dargaggoonni guddinaa fi jijjiirama hawaasa dinagdee akkasumas ijaarsa biyyaa keessatti gahee olaanaa qabu. Biyya keenyatti keessumattuu mootummaa jijjiiramaan booda dargaggoonni karaa dogongoraan bosona turan waamicha nagaan galanii fi dhaabbilee barnoota olaanoo irraa eebbifaman horsiisa lukkuu irratti gurmaa'uun yeroo ammaa fayyadamaa jiraachuu kaasu. Kan eegalle yeroo muraasan booda jechuudha hanqaaquu buusuu kan jalqabde yoo xiqqaate guyyaatti hanqaaquu 700 waliin buusti. Isarraa immoo nyaata ishiillee binnee waan ta'e irraa bu'aa hin argannaa duraanirra amma nu wayyaa jijjiirama guddaa keessa jirra jechuudha. Asirratti amma hanqaaqoowwan as jiran kun naannoo hanqaaquu 900ti. Isaan keessaa naannoo puuphaa naannoo 700 walakkaa buusaa jiru. Isa kana immoo qarshiitti jijjiirree naannoo qarshii 10 guyyaatti naannoo 12,000 kan arganne jechuudha. Imala badhaadhinaa biyya keenya eegalte dorgommii teekinooloojiin addunyaan guddina ariifachiisaa galmeessaa jirtu kanatti dargaggeessi hojii guddina biyyaa saffisiisuu irratti hirmaachuun badhaadhina biyyaa milkeessuu qabaan ergaa dargaggoota kanaati. Kan barates haa ta'u hin baranne illee ta'u iddoo isaan jira kanatti haalli amma mijataa waan ta'eef sheediiwwan ijaaramaa jiran kana ganda keessatti ijaaramaa jiru waan ta'eef dargaggeessi kamiyyuu hojii osoo hin tuffatiin waldaadhaan gurmaa'ee carraa akka kana osoo argatee gaarii natti fakkaata. Kanaafuu dargaggeessi kamiyyuu hojii kana keessatti oduu seenee itti hirmaatee bu'aa argachuu danda'a jechuudha. Namoonni akka kiyyatti alallee jiran bosona keessallee jiran hojii dhabaniitillee karaan taane suusii adda addaatiin qabamanii iddoon taanetti argaman akka keenya kanatti gurmaa'anii hojii kana eegalanii akka jijjiiraman dhaamsa qabaaf jechuudha. Falaasama mootummaa ida'amuutiin inisheetiiviiwwan qabaman badhaadhina biyyaa milkeessuuf hojiin dargaggoota irratti hojjetameen bu'aan qabatamaa argameera jedhan bulchaan ganda Bakkajjoo obbo Shimallis Gazzaany. Hedduu galchinee waldaa lama ijaarree turre. Waldaa lamaan ijaarre kanarratti bu'aa guddaadha jechuudha. Guyyaatti yeroo ammaa kana nama tokkotti qarshii 1,000 haga 1,400 namni tokko argachaa ta'u oolaa jechuudha. Waldaan lukkuu tokko yoo xiqqaate hanqaaquu 750 haga 800 kan argatu achirraa yoo herreegne naannoo qarshii 14,000 kan hiiku argataa jechuudha. Kanaaf kan ammoo gaafa ijoollee kana hirtu walumas gara qarshii 1,500 1,400 kan hiiku argatanii karoorri mootummaa ida'amuutis kaayyoon isaa kana jechuudha. Xiyyeeffannaa mootummaan kenneen dargaggoonni waamicha nageenyaa hawwaatanii galanii fi dhaabbilee barnootaa irraa eebbifaman yeroo ammaa gurmaa'uun hojiiwwan garaagaraa irratti bobba'anii fayyadamaa jiraachuu ittaanaan bulchaa fi itti gaafatamaan waajjira qonnaa aanaa aadaa obbo Katamaa Walduu himan. Karaa abbootii gadaatiin garaawwan siinqeetiin karaa adda addaatiin akka isaan galan dhiifamaan akka isaan guyyaa tokkotti nama 17 galchinee jirra jechuudha. Guyyaa tokkotti gara abbaa gadaatiin nama 11 galchinee jirra jechuudha. Kanaaf amma gandoota 6 sana achitti carraa hojii uumnee fi gandoota carraa hojii uumneef sana keessaa ijoolleen diina keessa galan immoo hin jiru jechuudha. Achi keessatti wanti adda godhu dargaggeessi diina keessa gale, dargaggeessi eebbifamaan, dargaggeessi dabbalee diina kaleessa ture har'a guyyaatti yoo xinnaate haga lukkuu jalaa haga killee 700 fi sanaa oliitti argachuu danda'anii jiru. Fayyadamummaa dargaggootaa mirkaneessuuf xiyyeeffannaa mootummaan kenneen dargaggoonni waldaan gurmaa'uun bu'aawwan beelladaa irraa fayyadamaa jiraachuu hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuu dubbatu. Dameen kun investimentii xiqqaadhaaf dargaggeessaaf hojii irratti uumuudhaaf gaheen inni qabu gahee baay'ee guddaadha. Magaalota naannoo keenya keessa jiran argite yoo ta'e kilaasteroonni bal'aan uumamanii jiran. Kilaasteroota kana keessatti dargaggeessitti gurmaa'eeti kan irratti hojjechaa jiru. Inni kun lukkuu irratti hundeeffameeti gurmaa'eeti hojjechaa jira. Inni kun re'oota irratti, inni kun hoolaa irratti, inni kun saa'ota aannaniitii irratti, inni kun furdina irratti waliigalli isaa damee beeladaa kana irratti carraan hojiin uumamaa jiru salphaa miti jechuudha. Gama biraa kan hin dagatamuun irra hin jiraanne yeroo hunda laalamuun irra jiraatu. Bosona naannoo bosonaatti immoo damma oomishuu irratti dargaggeessi gurmaa'eetu jiru immoo baay'ee guddaadha jechuudha. Mootummaa jijjiiramaa asitti xiyyeeffannaa kennameen inisheetiiviiwwan garaagaraa bocamuun dargaggoonni fayyadamaa jiraachuu ministeer deetaan ministeera hojii fi ogummaa Solomoon Sookaa himan. በእነዚህ በአምስቱ ዘርፎች መንግስት የተለያዩ ኢኒሼቲቮችን mootummaan inisheetivoota garaagaraa bocee hojjechaa jira. Inisheetivoonni kunneen ammoo dargaggootaaf carraa hojii uumu. Akka fakkeenyatti fudhannee yoo ilaalle damee qonnaan inisheetiviin badhaadhina maatiiti. Baadiyyaadhaa hanga magaalaatti hojiirra oolaa jira. Kun ammoo carraa hojii hedduu uume. Baadiyyaattis ta'ee aanaa fi godinatti dargaggoonni gurmaa'anii akka hojjetan kan taasisedha. እየተደራጁ ወጣቶች እንዲሰሩ ይደረጋል ማለት ነው።